Nagaa galata Rabbii, an nagaa kooti Hibist. Edaa halkanis deddeebitee bilbilaa turte, maal nagumaani? Rafuuna didee garaani, rafuuna didee garaani. Maaliif? Jaalali kinaa bobeesse, akkuma muka quraani, akkuma muka quraani. Uuy, na jalaa miidhamte kaa. Edaa kanaaf halkan halkanii naaf bilbiltaa? Hirriba dhabeessi yaada, maloo yaa mal qoricheessa. Qoricha isaa mee faarmaasii gaafadhu, qoricha hirribaa jedhiitii hin dhibamu. Ookoo, akkami Nafiisa? Alan ammoo michuu koo naan jechuu eegalte hoo akkam? Jecha natti irratti maal jedheen si waama. Yaasin Faaris jedhii na waami, maquma kootiin nafu nan owwaadha. Waan si gaafadha naan jettee turte mitii kaleessa? Maal na gaafachuu feete? Sifa koo jaalala yaadni kee madaqaa gaaffiin koo ni dura. Ani lammii koo hunda nan jaaladha. Buluu Baqqalaatu naaf bilbilaa jira, booda siif bilbiluu nafoo. Hamtuun sin argini naaf ta'i nagaa kee. Amiin, atillee nagaa naaf ta'i giiftii koo. Hello Mulu, hello, maal jette? Sittaan hima waan garaa koo. Tole, natti himadhu mee. Magaala koo jaalalaan haaraasaa. Eenyuun jaallatte immoo? Asi jaalle sitti himuu sodaadhe malee. Mee anoo gurraacha qallaa kana maal kootu sitti tollaan na jaallatte? Gororri kee dammaa. Oo, akkasii Ammadaa. Ati yoo si dhaggeeffatan waa hedduu dubbatta jedhi, mee nagaan buli. Koo danda'een buluu kophaa koo. Koo danda'een buluu kophaa koo. Maal taate Mulu? Namni sitti kolfa, callisi. Jaalala keen qaba akkaan hin caallisu. Anatu siin jedhe, callisi. Sila manaan godhaa obsuudha caallisu ahaa. Sila manaan godhaa obsuudha caallisu ahaa. Eeyyee, akkas wayya. Kottu gololaa maaloo, kottu gololaa maaloo, jibban dhabnuudhaan hin oodiini, wajjin galuu waan hin ooliini. Dhufe kunoo Tsahaay. Yoomin siin oode maal'an? Galuu wajjin inni galla, manni kee eessa? Amboora manni koo. Atoo Amboo jirta, anoo Finfinneen jira. Yoom na argitee akkasitti na jaallatte ree? Abjuu abjuudhaan dhuftaa mee maali malli koo? Deebi'i rafi Tsahaay. Abjuuma sana keessan dhufa. Heloo Khadija, maal feete? Sumaan fedhaa boonaa bareedaa gurbaa. Dhugaa moo? Akkamimmoo si gochaa jira jaalalli koo kun? Halkan na raffisuun guyyaa nan teessisu. Kanaafuu anaan maal godhi naan jette ree? Koonnaa waliin bulee. Maal taate, ijoolleen har'a nagaa miti immoo? Hin maraattee? Namni jaalatee too dhabee maraataa dhuma. Maraataa ta'ee maal ta'e maalan beekaan? Mee ati immoo maal barbaacha bilbilte Hawwi? Sumaan barbaada yaa bareeda kaarruun lulee. Maaliif na barbaadda, nagumaani? Hirriba raafuu na dhoo'ee. Buna hin dhugin, halkan hirriba sirraa balleessaa siin jedheen ture. Hello, hello, maal jette? Yoo boolaree wajjini har'amoo bornuu faaga'u. An har'as borus hin qaqqabu, biiziidha. Na dhiisaa maaloo. Na dhiisaa ijoollee. Ijoollee, na dhiisaa maaloo. Maaloo maraachuu kooti siifan harca samimmaanii. Egaa maraachuu keetiin dura bilbila isa kana cufeen isa namni hin beekne kana banadhee taa'a. Isa kana cufeera kunoo. Banii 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 banii. Baneera hamal maal, lakkoofsa koo isa kana immoo eessaa fidde ati? Nagaadha miti ati? Jirtaare damee koo jirtaare. Jira galatasaa, ijoollee bilbilanii na jeeqan kana maal yaadaniiti jetta ati? Yaanni kiyya suma bira. Maal hamal maal, atis qalbiin kee sirrii miti moo? Qalbiin too'inumaa si malee naan taate, sin nama raachite kan biraa balfite. Atis moo maal taate? An gubattee yaada keetiin fayyaan qabu na dhukkuba. Eessa si dhukkuba? Obsi malee. An si malee obsuu didee garaan kiyya. Maal godhi naan jette ree anaan? Ani hiriyaa qabaa. Maalamaaf gara hamaataan si malee maalan qaba. Ihii. Maal godhu reen? Garaan jabaatiin yaa jabaa qaqalee qoromticha. Akka isaan itti bilbilanii na jeeqaa jiranoo ni argitaa kunoo margitu. Mee ati immoo maal haajomtee bilbilte? Yakkatalee koo sitta jameera. Ahaa, atis na jalqabdee, maal taate? Haga yoomittan tura jaalal kee na gubee guggubacha. Haga feete turi kaa. Maal taate mucaan? Maadaba yaade garaan kee. Atis utuu si ta'e kana caala aartaa? Dhiisi mee, waan akkasiitiif bilbilte taanaan atis obsi, obsuu wayya. Akkam godheesi obsaa. Ani hiriyaa qabaa, mudhii kee sabbataan hidhadhu. Mudhii sabbataan hidhuus garaan naman teessisu. Egaa an tokko sitti himeera. Addaan fagaannee afnaaree akka callee jijjinne. Eeyyee, abdiin kutin, guyyaa tokko wal agarra. Namni jiru wal arga. Dhugaa keeti Tirsiit. Nasraa Yuusuf tokkotu bilbilaa jira mee. Damma shoolee kiyyaa mi'aa damma daamu. Ookoo, akkami Nasraa? Maali sagaleen kee sirrii miti maal taate? Na dhukkuba walakkaa dugda koo. Uuuuy! Maal yoomsi qabe? Maal akkamsi godha? Namaan hin haasa'u haasaan attaddeessa. Mee ani maaluman isin itti balleesse ijoollee bilbiltanii karaa karaa dabareedhaan bilbiltanii yeroo na jettani ani jaalallee qabaa isiniin jedheera. Hiriyaan koo Heelen Barahee jedhamti. Dhugaa moo soba Heelen? Eeyyee dhugumaa. Kunoo ishiinuu isin itti himuu dandeessi. Anaaf ishiin waadaa walii gallee taa'aa jirra. Dhugumaa waadaa cimaa qabna. Kunoo ani itti himnaan na didani bar Heelen. Yaadni koo ishii bira jira. Kan kee hoo Heelen? Yaadni kiyyaa suma biraa. Halkan guyyaa gannas birraa. Hedduun immoo si yaade. Atoo Heelu. Si yaade shaggaa si yaaderraa jaalalli. Anaan yaadni kee nyaata na lagee jira bar. Siin akkam si godhe? Hirriba koo na dhowwarraa. Isuma nuti akkasitti wal jaallannu nutti inaafani fakkaata Heelu. Kanaaf akkasitti bilbilanii na jeequ bar. Utuman jaalalleen qaba jedhuuni natti bilbilanii sin jaalladhee naan jedhu. Amma kun jaalala jettaa ati sittiina. Jaalala miti maraachaadha. Dhuguma kun jaalala miti maraachaadha malee. Maraachaadha kun.